Yeroo mara kan wal jaallatu wal argata jechuu miti. Kan wal jaallatu wal dhabuu mala yookaan wal jaallate akka fedhetti wal argata ta'a. Wal dhabuun kan walii waan hin taaneef ta'uu danda'a. Wal dhabuun inni tokko fittoo tahee ta'uu danda'a. Yookaan immoo lamaan osoo hin beekin wal jala darbuun. Garuu jaalalli karaa kamiinuu yaa ta'u jaalala ta'e onnee namaa keessa hidda dhiigaan geejjibamee qaama keessa faca'ee foonitti maxxanee bara baraan ni jiraata. Kan jaallate deebisee jaalala dhabe sana of keessaa baasuuf jaalala kan biraa kan isa darbe isa dagachiisu kan haaraa godhee isa uumuu barbaada. Steven CD bituudhaaf gara mana gurgurtaa CD tokkotti yeroo goru iji isaa shamarree tokkorra bu'e. Iji dhiiraa yeroo baay'ee isa bitamuu dhiisee isa gurgururra buufatan ni jedhan nama tokko tokko irratti akka hojjetu iji Steven mirkaneessee jira. Shamarreen sunis bifa anaa dhufu jedhuun seeqxee isa simatte. Yeroo kana argu Steven baay'ee gammadee kolfa akka kanaa argee hin beeku jedhee ofitti hime. Amalli dhiira tokko tokkoo kunis nama dhiba. Isuma kanaan dura arganii beekan arguu keessa darbanii waliin jiraachaa turan illee waan akka kanaa argee hin beeku. Dubbiin isaan jedhan kunis nama raajuun oolu. Isheen kun illee amala dhiiraa qofa miti. Amaluma namaa ta'uun oolu. Steven seeqa shamarree kanaan of dagatee battaluma ishee dhungachuu fedhii sirreeffachuu fedhe. Garuu bakki isaa fi yeroon isaa mijataa akka hin taane battala hubate. Battaluma naasuudhaan CD bituun barbaada ittiin jedhe shamarree seeqaan onnee isaa baqsite sanaan. Ahaa, silaa mana CD gurguran seenee CD bita malee shunkurtii bitaaree? Ammas dhiirri tokko tokko yeroo na waan dubbatu hin beeku. Akkan waraqaan siif maru ni feetaa? Jette shamarreen ilkaan bareedaa seeqa toltu sun. Sila ija kootti seeqa kee marte hoo waan jedhu ilaalcha fakkaatuun boquu isaa raasee tole jedheen. Isheenis tole jettee martee fi CD isaa kenniteef. Erga guyyaa CD sana bitee galee kaasee hojiin Steven CD bituu ta'e. Yeroo tokko tokko gaafa jaallatanii maraatan yeroo seeqa tokkoon CD marmaramee namatti gurgurame onnee ofii marmaranii kennuun jijjiiran sirba CDdhaan baasuun hafee CD bituun hojii idilee ta'a. Steven deemee CD bita. Shamarreen achi jirtu ammoo CD inni filate waraqaan marteetti kenniti. Ammas Steven ammoo CD sana fuudhee galee osoo hin banin saanduqa keessa ka'a. Silas kan inni banuu barbaade CD isheen isatti gurgurtu osoo hin taane onnee ishee ture. Yeroo hundaas kan inni itti marmaaru onnee ishee banuuf ta'us karaa kamiin haala akkamiin akka ta'e garuu baruu hin dandeenye. Shamarree milluu tokkoon ija isaa karaa godhattee ol seentee qaama isaa keessa facaatee dhibee jaalalaatti taate kana ishee ogeessa fayyaa isaa godhatee bira deemee itti machuuf humna dhabe. Ija jabinatu sagane. Mana galee boquu buusee yeroo hundaa CD sana bitee galee isheedhuma yaada ture. Rakkoo isaa kana muddama keessa seene kanas harmee isaatti hime. Harmeen isaas dhaqiitii itti himi, onnee godhadhu. Jaalalli ija jabina gaafata. Ittiin jennaan innis gorsa haadha isaa kana fudhate. Erga dhalatee haati isaa isa gorsuutti kaatee gorsi Steven tole jedhee harmee isaa harkaa fudhate ishee kana qofa taate laataan shakkii kooti. Stevenis onneef gootummaa qabu hunda walitti sassaabbatee gara shamarrettiitti male. Shamarree eeyyama malee ija isaa seentee qaamaaf qalbii isaa to'atte kana. CD martee kennitee fi onnee isaa martee fudhatte sana. Ishee bira gahee garuu akka jedhe sana gochuun gaaffii keessa isaa deddeebi'u of keessaa fonqolchee baasee dubbachuun mootummaa abbaa irree aangoo irraa fonqolchuutti ta'e. Akkuma barame yeroo isheen CD maramaa baattee fi dhuftu afaanii baasee jaalala isaatti himuu sodaatee waraqaa irratti lakkoofsa bilbila isaa barreessee barcumarra kaa'ee fi fiigee achii deeme. Guyyaa muraasa booda bilbilli mana Steven fa'itti bilbilame. Harmeen Steven bilbila kaasanii "Heloo" jedhan. Sagalee shamarree ture. Steveniin akka barbaaddu gaafa isheen haadha isaatti dubbattu haati isaa sagalee ishee yoo dhaga'an dursanii eenyu akka isheen taate waan baraniif homaa osoo hin deebisiniif boo'uu eegalan. Steven lubbuudhaan darbeera jedhanii yeroo isaan isheetti himan sagaleen lamaan isaanii addaan cite. Guyyaatti aanu shamarreen sun mana isaanii dhufte. Haati Stevenis ishee simatanii waa hundatti himan. Mucaan koo baay'ee si jaallata ture. Jaalala kee irraa kan ka'e akka waan ati karaa foddaa kanaa darbaa jirtu barcuma foddaa jala kaawwatee golgaa kanaan da'atee si yaadaa oola. Mucaan koo akka ati dhuftu sirriitti beeka ture. Garuu yeroo ati dhuftuu fi dhuftee isa akka agartuuf hin agarre garuu hin beeku ture. Osoo jaalala siif qabu sitti hin himin deebii kee osoo hin hubatin garuu jaalala isaa qabatee onnee isaa si biratti dhiisee bakka lammata fooniin si argachuu hin dandeenye deeme ittiin jedhan. Shamarreen haati seeqaa kaleessaa isheen gaddi fuula ishee gurraachesse har'aa shamarree isheen kaleessa siidii martee Isteevaniif kennaa turte isheen har'a harka martee hafte kun harmee isaan akkas jette. Akkan sirriitti isa yaadadhuuf kutaa ciiticha isaanatti agarsiisaa jettee haadha isaa gaafatte. Isaanis isheef abboomamanii gara kutaa ciisicha Isteevaniin ishee geessan. Uffata isaa gaggalagalchitee ilaalte. Xiqqoo turtee saanduqa dhaabbatee jirutti siqxee bante. Fuulaa fuulatti tuullaa siidii osoo hin banamin turan agarte. Baay'ee raajamtee siidiiwwan isheen martee isatti gurgurte martuu osoo hin banamin akka isheen itti gurgurtetti turan. Isaan keessaa tokko bante. Siidii sana keessa ittuu waraqaatu jira. Waraqaa sana irratti barreeffama jiru haati isaa kaasanii dubbisan. Akka yaadutti baay'ee bareedda. Na waliin imala dheeraa deemuu ni feetaa? Hin jaalladha. Jeesliin irraa jedha ture waraqaan sun. Ammas harmeen isaa siidii biraa bananii waraqaa keessa jiru dubbisan. Ammas shamarree siidii gurgurtu Jeesliin irraa ergaa wal fakkaataan Isteevaniif siidii keessatti barreeffamee ergame. Akka yaadutti baay'ee bareedda. Na waliin imala dheeraa deemuu ni feetaa? Sin jaalladha jedha ture. Isteevan garuu baneen dubbifne. Jeesliin jalqabarraa kaaftee isa jaallattee turte. Osoo banee siidii tokko laale ta'ee kun hundi ni ta'a laata? Isteevan kan inni lubbuun darbee guyyaa gaafa bilbila isaa isheef kennee fiigaa ba'e sana balaa konkolaataan ture. Akka yaadutti baay'ee bareedda. Na waliin imala dheeraa deemuu ni feetaa? Sin jaalladha. Jeesliin irraa. Kun xalayaa deebii tahee jaallataaf ergame. Garuu osoo hin dubbifamin hafedha. Jaalala waliin wal jala darbuu isin yaa baraaru.